keessaa fuudhan. Odoo jirru Islaamummaan yoo nu keessaa fuudhame ni bareenna? Dukkanni yoo nutti bu'e, odoo jirru dukkanni ummata keenyatti yoo bu'e, biyyi Islaamummaan keessaa fuudhame dukkanatti hafa. Biyya keenya osoo nuti jirru akka dukkanni hin dhaalle. Daa'ima irraa kan nuti barbaannu ergaa dubbii sanii sirriitti hubachuu osoo hin taane, jalqaba kana maal barbaanna daa'ima irraa? Talqiinu al-lafzi, jechuma kana daa'imni je'aa akka deemu. Allahu Rabbuna, Muhammadun Rasuuluna. Odoo jarri sammuu ijoollee hin najasiin, najasummaa moo najasummaa miti? Sammuu najasuu moo sammuu najasuufi miti? Sammuu najasuu, arraba najasuu. Kanaafuu nuti immoo xahaarummaa sana irratti hambisuu qabna. Maal jenne? Islaamummaatu furmaata. Innamal mushrikuuna najasun fayuriiduuna an yunajjisuuna wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. اللهم أهدنا على الإسلام والسنة، وأمتنا على الإسلام والسنة، وأحشرنا على الإسلام والسنة. يا رب، إسلام مرة جيران يا رب نوفقي. وأعداء الإسلام يا درس أكيد أعداء الإسلام والله يعملون بكل جهود، humna isaanii hunda fayyadamuutti jiran، لا سيما على بلده، keessumaa biyya keenya kana irratti. Rakkoolee uummanni Islaamaa itti fudhatamuu ka'etti, gaafa dhimma siyaasaa kana daran hin fudhatamini irratti dalagaa ture. Jarris bar dalagaa turanii, amma jarri ofiifuu maal ta'anii jiran si eegalu? Wallaahi, ofiif fudhatamanii jiran. Fudhatamanii gariin isaanii kun akkuma dhageessan ra'iisa adda addaa ta'e dhaggeeffatuuti. Gariin isaanii paartii ta'e. Furmaanni isaa maali yoo isin jette, furmaanni isaa baay'ee miti, furmaanni isaa xiqqaadha. Furmaanni isaa من ربك wal barsiisu. Akkanuma kanaan furmaanni isaa maal wal barsiisu? ما دينك maal wal barsiisu? Wamaa kana sirriitti keessa isaatii wajjin wal barsiisu. Hanganuma. Asirratti waan tokko isin yaadachiisuu barbaadira. Bakka maqaa nabii kanarratti. Ani amma maaliin dalaguu jira magaalaa tana keessatti? Ijoollee dhalate hunda barana Muhammaditti moggaase. Mucaa kiyya irraa kaase. Maaliif? Waan si ajaa'ibu, Nabi Muhammadiin nu jibbisiisuudhaaf jaba hojjetamaa jira. Maqaa Muhammad kana balleessuudhaaf jaboo yaadamaa jira. Nabii Rabbiitii wajjin wal dhabsiisuudha. Nuti waliin dhabnu nabii keenya wajjin. Wal dhabna? Wallaahi, nabii wajjin waliin dhabnu. Nuti karaa nabii irraan malee milkiin uummataa ni jira. Hin jiru. Interview bakka kana irratti akka dammaqamuu fi Akhiraattis ittiin jiraan, duniyaatti isaan bareedu. Gaafa yoo odoo jirru diin nu keessaa fuudhame, odoo jirru Islaamummaa yoo nu keessaa fuudhame ni bareenna? Dukkanni yoo nutti bu'e, odoo jirru dukkanni ummata keenyatti yoo bu'e, biyyi Islaamummaan keessaa fuudhame dukkanatti hafa. Biyya keenya osoo nuti jirru akka dukkanni hin dhaalle wanni namaana isin hin jiru. Wanni barbaadamuutti jiru biyyatti dukkana buusuudha waan ta'eef, wanni kuffaarii barbaadu, Yahudaan barbaadu, Nasaaraan barbaadu. Kanaafuu daa'imni umrii xiqqeenyaa kana keessatti wanni inni baratu Qur'aan, waa barreessu, waa dubbisu. Wanni amma kitaaba kana irratti barreeffamee daa'imni qara'uu qabaa ani isin hin jee kuni, daa'imni gari gari sirriitti lafzii isaa jechuu dadhabuutu mala. Sirriitti lafzii isaa guutee jechuu dadhabuutu mala. Wanni an barbaadee barreesse. Walaa ajab. Daa'imni sirriitti waa sirreessee jechuu dadhabuun nama ajaa'ibu. لأن هذا شأن الطفولة. Daa'imummaatu kan. Wanni an barbaade أن يقوم المعلم بتلقين الطفل. Wanni nuti barbaanne jechoolee kana akka isin qabsiiftaniif. Mafhuumi? Jechuma kana hamma danda'ametti qabsiisu. لما في الكتاب حتى يحفظها ولا يلزم فهمها. Ma'anaa isaa, ergaa isaa sirriitti hubachuudhaa miti daa'imarraa kan barbaannu. Daa'imarraa kan nuti barbaannu ergaa dubbii sanii sirriitti hubachuu osoo hin taane, jalqaba kana maal barbaanna daa'imarraa? تلقين اللفظ، jechuma kana daa'imni je'aa akka deemu. الله ربنا، محمد رسولنا، الله رب kuwait ulfaata caccabsee haa jiru, caccabseetuma haa jiru. Isaanuu waan biraa jechisiisutti jiran. Maal nu jechisiisan jette? Amma ijoolleen hoggaa himtu waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaatu jira. Jabaadha, wanni akkanaa rafuun nurraa barbaadi. وتنقش في قلبه وتكتب على ذاكرته الطاهرة. Odoo jarri sammuu ijoollee hin najasin wanni an barbaade. Odoo jarri sammuu ijoollee hin najasiin maarreetu furmaata. Najasummaa moo najasummaa miti? Najasummaa. Sammuu najasuu moo sammuu najasuu fi miti? Sammuu najasuu, arraba najasuu. Kanaafuu nuti immoo xahaarummaa sana irratti hambisuu qabna. Maal jenne? Islaamummaatu furmaata. الله ربنا محمد kun xahaara kana irratti hambisuu danda'uu qabna. Isaan sammuu ijoollee najasuuf najasuu dhaqaqadha. Najasuu waan biraatii miti. Wallaahi najasuu. إنما المشركون نجس فيريدون أن ينجسونا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. Ajiib! Nus najasuudha kaayyoon isaanii jechuudha. Kanaaf ذاكرة طاهرة وكما يقال في المثل العربي العلم في الصغر كالنقش على الحجر. Akkuma jedhamu, ijoolleen ilmiin daa'imummaan barsiisan akka maaliiti jedhama? كنقش على الحجر. Maaf akkanaan ijoolleen barsiisan? العلم في الصغر كالنقش على الحجر akkana jettanii qabsiistu bar. Mammaakuma arabaa kanallee bareeda. Maaliif Qur'aanni keenya, diin keenya afaan maaliitiin miti? Isaan immoo afaan Yahudii qabsiisuu hin qabanii garreessis. Afaan faranjii kana ijoollee waa tokko A B C D jechisiisuu hin qabanii akkanuma kanaa miti. Balaa Rabbi isaanii itti hamuusu. ولذلك ينبغي لمن يريد صلاح مستقبل الأمة بالحياة الإسلامية كان فان أربعة في الوفاء. ولذلك ينبغي لمن يريد صلاح مستقبل الأمة بالحياة الإسلامية الاعتناء بشأن الصغار. Namni hawaasni islaamaa haa tolu, biyyi kun haa tolu yoo jee maal ta'uu qaba? الاعتناء. الاعتناء. Daa'imman irratti dalaguun keenya barbaachisaadha. Daa'imman irratti dalaguun واجب واجب. Dirqama dirqama. فإنه لا صلاح ولا فلاح للفرد والمجتمع إلا بدين الإسلام. Dhuunfaa fi gamtaanis milkiin keenya diinal islaamiin malee waan hin jirreef, odoo jirru laddaan diinal islaam yoo ummata keessaa fuudhamee, eeganaa ulamaa keessaa, xaalibal ilmii keessa, akkasuma haybaan nuurri waa'een islaamummaa yoo ummata qalbii ummataa keessaa ka'aa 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 deeme, kasaaraan nutti dhufaa jira beeka. اللهم أحينا على الإسلام والسنة وأمتنا على الإسلام والسنة واحشرنا على الإسلام والسنة. يا رب إسلام مرة جيران يا رب نوفق. وأعداء الإسلام يا درسة أكيد أعداء الإسلام والله يعملون بكل جهود. Humna isaanii hunda fayyadamuutti jiran. لا سيما على بلدنا. Keessumaa biyya keenya kana irratti wanni naa galee na cinqe kuni ربما oolee bulee isiniif galata. Hamma tokko irraa isinii qoodaatiin jedhan. Biyya kana irratti Afrikaa keessa sirriitti irratti dalagamu jiru. Uummanni fudhatamee jiru osoo hin beekne of wallaalchifame. Silaa amma yeroo akkana bari gaafa akka kana nuti hin qabneewu, ijoolleen silaa amma daddaa'ee warri jedhamu kuni lafaanii cinqamaa turanii beekadhaa isin. Dhugaa namaa dhoksuun isin ta'u. Bakkoolee uummanni islaamaa itti fudhatamuu ka'etti, gaafa dhimma siyaasaa kana daran hin fudhataminii irratti dalagaa turre jarris. Bar dalagaa turanii amma jarri ofiifuu maal ta'anii jiran si eegalu. Wallaahi ofiif fudhatamanii jiran. Fudhatamanii gariin isaanii kun akkuma dhageessan ra'iisa adda addaa ta'e dhaggeeffadhuuti. Gariin isaanii paartii ta'e. Yeroon jarris jara fuudhani karaarraa kaafte beekaa. Jara as naqxee siyaasaadhaan faalte, kaan immoo ni ta'e, kaan wanni ta'e. Wallaahi خلفهم اليهود. Ofitti isa beekan, ofitti isa wallaalanu malee, odoo hin beekne aggafaafamanii duuba isaaniitti Yahudaata akkana gaffamu. Yahudaan waan barbaachisu hunda fayyadamee jira. من القوة والمال والعلم. Beekumsa qabanii, humna qabeenya qabanii, humna qaban fayyadamanii irratti darbamaa. Uummanni dhamaafame loon godhaa jedhu. بكل جهود. Furmaanni isaa maali yoo isin jette, furmaanni isaa baay'ee miti, furmaanni isaa xiqqaadha. Furmaanni isaa man rabbukaa wal barsiisu. Akkanuma kanaan furmaanni isaa maal wal barsiisu? Maadiinu maal wal barsiisu? Waamaa kana sirriitti keessa isaatii wajjin wal barsiisu. Hanganu yoo xiqqaatee xiqqaate waan waraqattii kana keessa jiru yoo ijoolleen barte, dhibbaan dhibballee yoo kashafsiisuu baanne, makrii isaanii hamma ta'u kashafsiisnee jeetii yaadda. Isinumti kun yoo naa hubattanii, makriin sun hammi tokko kashafe. Fashali. Rabbi haa fashalsiisu. Gaarii. ليكون مستقبل الأمة الإسلامية وحياتهم الفردية والاجتماعية حياة جاهلية وبهائمية، jiruu jaahiliyyaa, jiruu hayawaanaa, jiruu bahiimaa akka ummanni Islaamaa kun ta'uuf jecha ummata keenya irratti dalagamaa jira. Amma bakka adda addaa yoo deemte, masiira qurupheen keessaa namatti ka'u jira. Waan ajaa'iba asuma naannoo kana. Masiira qurupheen itti gali. Wallaahi wabillaahi. Maal, amma naannuma adda addaattuu masiira namni jira hasaaraa dhiiseera. Dhiiseera wanni. Salaata eenyu dhiise amma namni? Gara saadhaa dhiise. Barnu keessaa fuudhamaadhaan beeknu malee barra koo keessa galuuf deemna. Bar isinii kun ganaa yoo Rabbi isin jiraachise fuutanii ilmoo hortanii, ilmoon keessan sun eessatti guddata? Biyyuma keessatti guddataani? Yoo isin biyya tolchitan, wallaahi Rabbi galata keessa lafatti hin balleessu. ولا نضيع أجر من أحسن عملا. Ilmoo keessa Rabbiin akka gaariitti isinii guddisa. Yookaan aaqibaan baduu shakkii tokko qabu. لقد صدق الله عز وجل: ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. والآيات في هذا المعنى كثيرة، فالغرض التنبيه عليها بالإشارة إليها ليتمكنوا من إفسادهم وسوقهم سوق البهائم. Ilmaan Islaamaa akka bahiimaa, akka beeyladaa walii gad oofu. فغرض الأعداء أن يخسروا المسلمين خيرا كثيرا لا تنقطع حتى بعد الممات. Akka ummanni Muslimaa khayrii guddoo innaayii eega namni du'ellee namarraa hin cinne san akka namni dhabuuf wanni isaan barbaadu. Warra dammaqee irratti hojjetu Rabbi isin haa taasisu. Egaa khutbatti muqaddimaan isaatu kitaabicha caalee akkan jedhu. Ergaa dabarfachuu barbaadeetu carraa kitaabatti barreessuutiin ergaan akkanaa dhabu barbaadeetu. Ergaan kun ergaa bareedaa moo bareedaa miti? Irraa namni silaa ergacha haalaan barreessee ta'eeti garii isaa fakkii suuta suutaan immoo wayya malee yookiin jeetiin ifirraa nan gabaabte, kaan ifirraa laal muqaddimu lakkee kitaabattiidhaa wajjinis waliin simatu ni dheerataa jeetiin ifirraa itti dhiisee. Walumaa galatti cuunfaan isaa immoo kanuma, ergaan isaatis kana jechuu kiyyaa. Kanaaf egaa maaltu furmaata? Maaltu furmaata? Islaamummaa furmaata. Egaa wanni Rabbi Islaamummaa nu kenne maali? Furmaata miti. Rabbiin لحل مشاكل العالم, rakkoo caalamaa tana furmaata godhuu fi Rabbi Quraana nu buuse. Akkasuma akkasii miti. ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ملك السماوات والأرض. Akkanaaf ليخرج الناس من الظلمات إلى نور. إلى نور الإسلام. Islaamummaatu furmaata malee waan jarri jaarsanii miti. Kan akkanatti naa qabsiisuu danda'uu qabdanii. Xiqqoo wanni isinii dabarsuu barbaadu amma asirratti: بسم الله الرحمن الرحيم، من ربك؟ ربي الله. من نبيك؟ نبي محمد بن عبد الله بن akkana jedha jennee mire. Asirratti waan tokko isin yaadachiisuu barbaadudha bakka maqaa nabii kanarratti. Ani amma maaliin dalaguu jira? Magaalaa tana keessatti ijoollee dhalate hunda barana Muhammaditti moggaase, mucaa kiyya irraa kaase. Akka keessa kanatti Rabbi haa heddummeessu. Isinis kiyyaa akkanumatti Khadiija keenya irraa boota akkanumatti Rabbi haa heddummeessu. Aya. Akkam jedha? Akkuma haala isaa Rabbi haa godhu. Isa du'aa itti godhan naan hin jedhina. Abbaatu maal obbole jecha. Aya. Bareeda. Khayr. Kaama bara dhalate Muhammaditti moggaase. Irra deemeetu moggaasu jira. Maqaan isaa eenyu jeen tokko deeggarta kasaayiba kiyyaa tokko ni dhalate qiroo. Aboo, maqaa isaa hin moggaafne, haa moggaafne. Ahmadiin jeen kee kun. Ahmadii Muhammadii achi moggaafne jeen bara nama gaafa. Maaliif? Waan si ajaa'ibu, Nabi Muhammadiin nu jibbisiisuudhaaf jaba hojjetamaa jira. Maqaa Muhammad kana. Balleessuudha jaboo yaadamaa jira. Nabii Rabbiitii wajjin wal dhabsiisuudha. Nuti waliin dhabnu nabii keenya wajjin. Wal dhabna? Wallaahi nabii wajjin waliin dhabnu. Nuti karaa nabii irraan malee milkiin uummataa ni jira. Hin jiru interview bakka kana irratti akka dammaqamuufi. هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وما كيد الكافرين إلا في ضلال يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. ونسأل الله تعالى التوفيق والسداد والإخلاص واليقين والقبول، ونسألك يا رب حسن الخاتمة وأن يكفينا شر الأعداء بما يشاء. اللهم اجعل أولادنا واجعل قرة أعيننا، آمين، واجعله ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. يا رب ijoollee keenya nuu tiksi. يا رب ummata islaamaa nuu dammaysi. يا رب طلبة علمي يا رب dammaysi. يا رب طلبة علمي rafee dammaquu dhabe kan يا رب nu dammaysi. يا رب dammaysi. Waan inni hojjetu qabu يا رب nu hojjechiisi. Awwalan isinuma kana waan hojjechuu qabdan Rabbi isin hojjechiisa.